Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Awwa kami. Nagaa. Nagaami. Maali aboo maali akkanatti Ahoo. fuula gabatee gurraacha fakkeessite maalitti? Awwa usmee obboleessi jedhan kanan. Bar mucaa diimaa sana hin fakkaattu, waan biraa fakkaata. Awwa kana mana akka maritti hoo. Eh. Rifadhee dhufe obboleessa, natti namne hoo, natti namne hoo. Maali aboo, maal taate? Awwa saaphiyaan irraa obboleessa yoo osumaan TVS takka korees deemu jiruutiin. Leencaa isin afaan beeku? Hoo leenca maal eegaa, namni kan leenca irraa hamaa jira. Osumaan TVS takka saaphiyaan irraa korees deemu jiruutiin. Ayyee. Ijoolleen takka nama lamaan na cinatte si hoo. Aboo miciyyoon ka mucaadhaan edaa jirri wal jaalatanii si'a. Ayyee. Boonaa kiyya jetteen. Duutuun namaa gaddisiifti gammachuudha. Eege haa. Har'aan tana damoosa fudhattee shittoo qarshii 5,000 naaf hin jettuuni. Maashaallah duuboo. Mucaanis akkana ilaaleetuma. Ay boontuuti. Shittoo qarshii 5,000 guutuu diina namaa jiru itti tana olii ari'achi gaafa. Nama gaddisiiftu. Haa mee takkanaa tana mee. Yaa waan Edee isin guddisatti. Dubbii biraan yaadachiifte yaa. Ayyee. Dubbii tee tanaan dubbii namaa yaadachiifte. Ah. Edee ani fi muka. Aboo saahibni kiyya tokko ni qamaana jee nama yaamu. Ayyee. Eegumaan ciisee huccuu yaafadhee ciisee lafaa huccuu naqadhee kutee hoo. Magan adii baree kan hojjetaati. Amma keetiin itti dheqe hoo. Amma laal qamaatiin ni toltiin akka ajaa'ibaa kana tolchaniiti isaaf jaartiinsa. Jaartiin asiin jaarsi asiin akkana wali ciqilofatanii taanii afaan kaatanii. Ati warra ijaarsa halkanii mana mana. Aboo isaan tun No, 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 no. Isaan tun yaame. Mee haa himan mee. Amma dhufeetiin moggaa saniin taa'e nama. Hoggaan moggaa saniin taa'e amma ni qamaanii aboo laal amma fiif moggaa ta'anii ammoo wayita isaa saddeeti ta'e. Ayyee. Hoo ajaa'iba. Jaarsi lafaa keetu huccuu kutee akkanumas silkii takkaa chaarjii irra jira. Ayyee. Silkii jaartii chaarjii irra jira. Silkiin chaarjii tun jaartii tun osuma chaarjii irra teessu sagalee takka dhageessifte. Ayyee. Sagalee ilmaan dhageen hoggaan sagalee dhagee jaarsi lafaa kee fiigee jaartii dura bakka silkii Ni nama. dhaqee ahoon na fakkaate waan hin beekaa. Mootummaan. Kana ajaa'iba, waan ajaa'iba kana gartaa hubadhu. Ayyee. Fiigee dhufee silkii lafaa lat godhe hoo. Lat godhee hoggaa laalu silkii irra barreeffama xiqqaa tokko arge. Barreeffama laaleetuma hay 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 intal edaa haati takkanaati. Eenyu beautiful jeen waan ammaa si halkanii. Ayinaa kanaaf isin jawa. Ani bade gurbuma akkamii akkanaa kun qa'a. Ayyee. Aboo hoggaa kana amma gurbaa haa lolu kana lafaa keetiin aboo yaa gurbaa keenya yaa bakar keenya hoggattaa jeetiin gattee isa haa Isa mana bakar kee. Egaa bakaroo bara isa haga xaanaa ta'u aboo bakaroo hoggattaa ta'u hin ta'u lolu lakkii hottu jeetiin tasgabbeessee gattee ise amma lafaa kaateetti jaartii ichi kuttee suuta silkii ilaalte hoo. Magan. Silkii hoggaa ilaalte lolli ammas daran hoo lafuma ol jettee hay hay boo bakaroo yaa dhama'a. Silkiin silkii tama satti silkii tamtu beautiful ja. Baatirii full ja. Baatirii full ja. Beautiful is inni. Beautiful seedhaanu. Kun namni hinaaffaan dhukkee irraa tana eega haayibuu kan ta'e mas. Hayyee. Hogguun hashawwa dhufee taaskii irraa bu'u. Ammaas ichi kara gandeemaan qorin. Ammaas ijoollummaa nama akkasii illee cinaa taa'u jira dhiirumaa dhalaa. Guyyummaan galee kun guyyaa qabda. Boo guyyaa fitinaa tokko eega haa. Miciyyoon gurbaa cina teessi silkii guddoo boorsaa keessaa fudhatteetuma akkamatti. Boona jirta kaa. Ayinuu boona maal dhiira daawwitu dhiira inni ilaalu jirtii seenuu yuuqa. Gurbaan maali boontu xiyyarraan tana ganama kana ifilaallee jeen. Lakkii bara akkasii miti jetteen. Ganama giseen hirriiba ka'u sun silkii ishaaraa fuula godheetiin kaatanii ishaaraan akka banamtu godhe naa banamuu diddee jetteen. Edaa boonaa miti. Boonaa edaa isiin ishaaraadhaan silkii banachuuf paatarnii akkatu godhe jirti. Fuulli kamitti dadhabee fuulli ka duraanuu itti goote. Eegi haa mucaanis haa ajaa'ibaati. Jee ilaaleetuma a'aa jeen galiitii firaa dhiqi jeen meekaap eegee booda meekaappii dibattee eegee ishaaraa goote. Edaanuu meekaappiin qarxayuu gooteeti silkiin ishaaraa banamuu deef dubbii tanaa tana. Oo dubbii bitaa fuula isaanii dabran adiitiin. Aya badoo. Edoo san qamaatiin bula. Hoggaa birqaaneetiin amma laal ganama subii fiiftee. Ayyee. Hancufatan laal. Akkana nama na dura dhufe hundaan balleessaa deemaa jiru. Subhaanallah. Si gisee mirqaante siin beekaa. Na beektaa? Haa if jiran gartu. Egaa xubdee akkana nama na dura dhufe kan hundaan cufaan balleessaa deema. Amma Usmaan hancufaan balleessaa deemuti sagalee takka dhagayu. Tamaali. Sagalee giseen dhaqu nama oo'u na fakkaatti hoggaan ol garagalu mucaan dhugumaan oo'u jira. Maga. Imimmaan kana hin hambifne, akkana ofirratti hin hambifne. Duuba. Bishaan keessaa dhume akkana yaa. Wayyoo wayyoo. Kanaan rifadheetiin amma ana gizee qame. Hin gaafattu? Rifaatuun namaa rifadhu ni beektaa. Rifadheetiin fiigee. Hanguu mirqaantu nama rifattaa barate. Beekama kaa. Bareeda. Hoggaan fiigee amma bira dhaqa gurbaa bira. Baay'ee. Gurbaan ammaan tana tokkoon saahibni isaa gubbaa dhaabbata. Yaa saahiba kiyya mee maaluma taate jaan. Yaa obboleessu barani fiiguun jiru kun ammoo. Ani wayiin akkasii silkiidha. Silkii qarshii maarree maarree tammaan tanaa takuma maarree taate miti qishoo taate. Dhiirota iPhone badeetti irra iPhone jirta. dhibbaa maarree taate intan tanaa badee harkaa jeetiin. Aboota ija sadii sana. Ah hattuu zaman kana nama boochiftuun argina iddoo kana. Sanii siyaasa seetiin itti maqe. Amma kaan itti maqu gurbaan taa'ee bo'a. Saahibni isaa gubbaa dhaabbatee maal taate? Ayyee. Yaa obboleessa fi fu'eeda namni takka narra dawwaleeti. Boru sa'aa 6 mataa irratti siin ajjeesuu ta'a. Awa lubbuu boohaa du'u. Qaxaroon tee sa'aa 6 irratti siin ajjeesuu ta'a jee. Ayyee. Jee. Amma anaa fi fuurifadhee imimmaan na dhufe haa gurbaa hojii boo'uudhaaf. Maggan. Ana amma boo'u deemu kana saahibni isaa wanjiruma dhaabbatee maal jeen? Aboo duubaan tana baallamni habashaadha. Ayyee. Eega za'a 9tti za'a 6 jee. Za'a 9tti silaa wee. Ilaa za'a 9 carraa jiraachuu ni qabdaati. Ayyee. Gammadii taa'i hin gaddini. Kan duuti isaa. Za'a 9 booda eeguun saahibni kana jeen. Waan na kofalchiisee Dhugaa waan. dubbii beellama habashaa sana nama dhugoomse. Ammoo za'a 9tti ilaa za'a 9 ta'een sun kaa. Boo dubbii tana maali? Boo takkanaa tana magan jedhan boo. Magan magan magan. Magan tana rabbuu haa qabu. Si magan. Dubbii tana tana nu haa jiru sin jedhe. Deemis bira.